eebba kan kee tokkichaadha harmee koo akkanatti hin qabamne si gaddisiisuu fi miti harmee kan kuwani kan kana raawwadhuuf harmee akkan si jaaladhu hin beeksisitti himuun na barbaachisa. Mormatti kaawwadhu sammuu kee keessatti akka naqamnetti barreeffadhu gabatee garaa kee keessatti yaan talatoo waan asiin jedhu keessaa jiraate taanan lafti tun nama gowwoomsiti. Harmee koo anamma deemsaaf ga'eera shantaa koos fudhadhee jira waan ta'eef harmee yeroo kanatti kan na barbaachisu anaan eebba kan kee tokkichaadha harmee koo akkanatti hin qabamne si gaddisiisuu fi miti harmee kan kuwani kan kana raawwadhuuf harmee akkan si jaaladhu hin beeksisitti himuun na barbaachisa natti fakkaan irra deddeebi'e harmee koo ani mucaan kee deessu isheen ati ji'a 9 ol garaatti ishee baattedha harmee natti mufatiin eebbi kan kee na barbaachisa bakka yaaddu ga'ee akkanaan jettuun barbaada siif aabbarraa wanti ani abdiin eeggadhu kanaadha harmee koo gargaarsi keessan hundumarraa na barbaachisa waan ta'eef akkanarraan fagaanne sirraa fagaachuun koo yaadan osoo hin taane harmee koo yaadan si bira yeroo marallee ganamaa galgalallee wal arguu baannu ani mucaan kee siif hin bilbila kana wajjin deemu obboleessa kooti harmee akkaati fuula ifaa fi kolfuun barbaada kolfa kee yaadeera harmee neengisee tokko kolfiiti kolfa kee duraan isa na yaadachiisime harmee koo ati anaaf utubaa jiru kooti harmee hundaa olitti si jaaladha ati anaan namni na jiraachise waaqayyoon gaditti siidha situ nama na taasise harmee koo yoomiyyuu har'as borus hagan lafa kanarra jiru sin jaaladha waan yaraan hojjedhu osoo hin taane waan gaarii hojjedhee akkasi gammachiisu kuni hawwii kooti shamarran akka kootiitiif akka fakkeenya ta'u harmee namoota booddatti hafan akkan gara fuulduraatti baasu ati haamilee naati harmee koo baay'een si jaaladha yeroo hundaayyuu keessa koo jirta harmee koo umurii dheeraasaa naaf jiraadhu. Talatoo yaaleessuuko maal jettaa kootu bareedduuti kootu na cinaa taa'ime ija kee tayyaadaa barganama ganamaa guman si faana dubbadhutti ganama kaate too harmee yoo naan jettu kana maalinni maal barbaadde leessuu too silaa tibbana waanuma akka duraanii sanii oduu durii haasofnu galgala kolfinee taphannu suni hafee bara kana keessa waamuma biraatti darbine maalan beekaanii yaaddoonatti taatuma deemaa jira maal jetta leessuu ko ishi maal seete yaa leessuutiyya egaa ka tolisi badisi beekisi wallaalisi haati abbaan ilmoo ofii waan magaariidhaan hawwanii gaafuma hin barsiisnas jedhan gaarummaadhaa fi gaafanii gurgurannas jedhan gaarummaa fi malee deemtee haa baddu namni jedhu hin jiru dhala ofiitiin yaan talatooyi. Egaa ka fedhii ijoollee ofii eeguun dirqama natti ta'aatuma jira. Yaa leensuutiyyaa garuu waa tokko sodaadha. Kolfuu wallaaleetti miti. Siifan kolfa kunoo sii kolfee jira leensuutoo garuu kolfi kiyya kuni yaa leensuutoo kolfuma gaarii naaf haa ta'u. Egaa ka waa'ee durbaa tana durbii fi shaklaan takka durba manaa baasuun baay'ee ulfaata yaan talatooyi. Garuu dirqama natti ta'e. Dirqama natti ta'e fedhii keessan isinii guutunii obboleessi keetillee gonfoo koo akkuma kee kana jedha ijoolleen tiyya daglanatti hin galiin jedheetuma gatii baasaa jira. Gatii laman baasa ofiin boqadhu ati alana jalaa bultee tooyi. Asittis kuno abbee akkanumatti kuno dudda natti garagarcheetuma buluu qabe maayii kana inuma. Dudduma natti gatuu qabe. Dudduma natti gateetuma rafa. Aaree jira. Egaa ka isin gaggeesse tanani bassoollee isinii qopheessee jira. Akkasuma waan isin barbaachisu hundaa qopheesse waa tokko isin jedha kaaleessuuti yaan talatoo.
gorsa tiyya tana akka meetitti mormatti kaawwadhu sammuu kee keessatti akka naqamnetti barreeffadhu gabatee garaa kee keessatti yaan talatoo waan asiin jedhu keessaa jiraate taanan lafti tun nama gowwoomsiti lafti tun hin mucucaattudha lafti tun saamunaadha leessuutiyya anaa fi obboleessa kee hiriyaa godhadhu hiriyaan anaa fi obboleessa kee caale humtuu hin jiru keessattuu hiriyaan harmeetee caale hin jiru hiriyaana godhadhu garaa kee narraa hin fageeffatin wanni tokko yoo si muudachuudhaaf ta'e osoo si muudatin hin dura dursi obboleessa keetitti maddu yaa leensuutiyya bara kanarraa eessaniituma jiraatanii nama amanteetoo mana namaa hin seenin nama sitti maddu keessa maal seete yaan talatoo hammeenya si gorsaan jiru mana namaa seenin hoggaasiin jedhu hiriyaan bara kanaatillee adda baafattee hin beektu gara afaan dhadhaa ta'ee garaani mulaacii ta'a yookaan haaduu ta'a yaan talatoo bara kana keessa waa baay'ee argaa jira waa baay'ee nagaa jira kanumaafan boqonnaa dhabe yoon kana siin jedhu nama tokko wajjiniin iddoo mijeessitee fi iddoo mijataatti nama wajjiniin hin deemne iddoo mijataa hoon jedhu abbaa sanii iddoo mijatu ati naqe iddoo sii mijatu malee amma mana tamaarii kanatti amma gaafa tokko taayita kanatti haasofte intala tiyyaan kun barrii moo maalii jedhaniin kana beenu isa dhadhaa jetteeni hiriyaa fuutee dhadhee waan hin taane keessa galchite iddoo nama mijatutti namni nama geesse kiyyootti nama galcha yaan talatu kiyyoo bara kanaa deemsa kee ila tarkaanfii kottee shamaraa jala xaxaratu taa'ee jira yaan talatu xaxara kana eeggachaa tarkaanfadhu lafa wal qixxaarra deemu yoon kana jedhu barri kun waan qabee deemutu nama sodaachisa yaan talatu bara kana baay'ee sodaachaa jira adaraa leensuuti adaraa na gammachiisi lapheen koo akkanan caafte ilaa intala warra sanii heerumuu diddeet akkana taatee naan jechuurra waa akkanatti kunoo kaayyoodha akkanatti bakka akkanaa geesse akkanaan jedhan adaraa tanuma dhamaanaa sitti dhaammadhu nama iddoo mijeesse iddoo nama mijatutti argame iddoo sii mijatutti malee tanuma sitti dhaammadha rabbiin koo si faana haa ta'u bakka guddaa naagaa isin lachuu baay'een isin jaaladha dhalawwan koo baay'een isin kabaje iddoo guddaan isinii qaba jireenya keessaniif aarsaa isin gaafatu hundaa aarsaa na gaafatu hundaa jechuu kooti dhiifama jecha afaan kootitti aarsaa na gaafatu hundaa jireenya keetiif kaffalu mormuma sanallee yoo na gaafatu ta'e morma koo dabarsee isinii kennu ani haati teessan qophiidha kanaafuyyuu beenaasin of kalcheetoo jira waan mataane taanaanii fi abbaan gonfuu asitti. Kireeshaan bakkuni nagaanatti fakkaata ammaaf kanumaan hin deema gonfuu hin deemna bakka amma hin deemna yeroo keenyas ka'ee jira garuu kofoo waa tokko bichaa sitti hima harmee korra maatii korra na fuutee kafanaan deemtu mana keessatti kophaa kan koo kanannis garuu si firiyaa kan gatu tokkichaa kan mana keessa wajjin jiraatu kan ammoo ani beeka yaa ta'u malee jechuudhaan ani waan sodaadhuuf afaanillee hakan baruu fi biyyallee hakan keessa barutti jechuudhaan nagattee akkan deemne hiriyoota koo biraan deemaa akkan jenne ani hin beekta akkan baay'ee sodaadhu sitti akkanatti guddadha hin beekta kun si faaraa miti sin jedha amma kaanii adeemu yeroo gageessu gadhaa barfatee jira waan ta'eef moo yeroo kan kee kasaarsanaa godhu gati waa guddaa sitti gammada boleessa akkasii irraa alachuun koo iddoo na boonsa guddaan argalatooni indeenna yaala indeenna akkumatti keenyan isa miidha inni billaaf waan ta'eef dafaa amma yaadeemu. Ayyee leenstu sodaachuu jalqabdee taa'ame utuman ka'inii amma si jedhee tan akka dhiphataa ture fuulli koo gurraachi adda kunoo nashaaxaan qaba gammachuun qaba ati si wajjin hin deemutti baay'een gammade ati heerumteen lamoo si dhabee raame jedhee tan baay'ee gaddaa ture amma nuti na wajjin hin kaatee jettu baay'ee gammadeen jira anis waa hunda sirreeffadheera qophaa'eera shaanxaa kan kee waan si dura hanqatee jedhee hundayyuu ilaalladheetti itti guuttadhu si wajjin hin deemna Iriyaa kan koo wajjiniin dheengadda sababa kan keetti ka'ee dhufee yeroo waa'ee kan keetti immoo baay'ee isaanii caalayyuu addi dhiphuu keessa galee ture waan ta'eef isatti himnee wajjiniin deemna dhaxxee barnoota keetti cimtuu taate ofii taatee nuyiif taate sabaaf illee akka taatu abdii sirraa qabna warroota ati amma finfinnee dhaquu kana sodaatte na kolfisiifte dhuga utuu carraan qabxiin kan kee akkuma beekamu qabxiin kan kee gurguddaadha utuu biyya alaa yookaan chaaliyaa biyyoota adda addaa keessa
biyya afaan keenya hin dubbatamne keessa yeroo dhattee jettu kun lammii kan keeti afaan Oromoo achitti baay'ee dubbatamudha bulle lammii kan keenya waan ta'eef gurraacha akka keenyaatti biyyoota alaa yoo deemte jette akkam taatare ammayyuu sodaatte waaw sodaachuun hin jiru nukaatiin deemnaa isatti hin dawwalee waan ta'e waliin dubbannaa inni illee dhufee waan ta'e waliin dubbannaa waliin si barsiisa hiriyaa koo wajjiniin shantaa keenya qabannee ni adeemna barnootaa milkoomni akka qabnu du'aa inuu kadhadhaa jennee armeef abboo dhannee dhungannee nagaa gaafannee deemnaa abbaan giddiidhaan eeyyamaa jira beektamiti lee ida waan inni jedhe ilmoon durbaa heerumte eessa geessi barattee eessa geessi siin jedhe yaa hojiisa barattee iddee geessu ati immoo dhuftee itti agarsiisuu qabda tolee ni adeemna yaala. Sila baay'ee tajaajilana akkam sila harka keessa na qabatte. Hayyee qophooftee waan sirreeffatte wanti si dura hanqate yoo jiraate ilaaleeti sirreeffadhu amma deemuudhaaf qophoofnee jirra nan dawalaa fi isaaf illee ni dawalaa ni dhufa waan si jala hanqatu hundayyuu walitti qabadhu amma qophoofnee kaaneerra ittiin dawalaa itti dawalaan jira aloo saahibbi si eeggaatiin jira waan hundayyuu qophoofnee kaaneerra leensuun hiikkaatee dafii kottu. Dafii na bira gahiika. Karaan jira. Okkee waluma seenee. Nutis manatti si eegaa jirra. Yeroo ni dhufee jedhe kanas waa hundayyuu tuttumurannee deemsa qofiteedha. Okkee. Dhufeera fakkaataa balbalarra namni jira. Seeni. Saahibii. Welcome biro. Kaate? Ay kera. Akkami? Hayyaa. Jirta. Naguma. Seen. Fayyaa keetii? Qophoofnee kaaneerra. Qophooftee? As godhee taa'ee. Waan hundayyuu nagaa keetii. nagaadha. Hin turte immoo si eegnee dadhabne. Baay'ee imalarra waan tureef karaanis fagoodha. Xiqqoon dheerataa kanaa jedhee ture. Okkee waan hundayyuu tuttumurree jirra. Leensiin qophoofteetti? Leensiinis qophoofteetti kalas nan waama. Ayyee. Amma ishee taa'ee. Kalas meeshaa si waa hunda si sirreeffattee jirti. Hin deemne dafee. Okay. Mukaa'e. Okay, leenseen amma nu waliin deemuudhaaf baay'ee isaan gammadee jira. Osoo leenseen kan nu waliin hin deemne ta'e godaannisa seenaa taate jaalalli isheen keessatti hafti. Amma garuu baay'een gammada. Abjuun kiyya bara dheeraas naa milkaa'eera. Rabbii kiyya nan galateeffadha bareechee. Haa galatoomu rabbiin kiyya. Sila baay'ee tajaajilana akkam sila harka keessa na qabatte. Abbaa gompa maali duruma keessa uleen? Abbaa gompa namni nutti kolfa abbaa gompa lakki abbaa gompa nutti. Abbaa gompa salphina kun akkamitti dulluma keessa namni nama arguta duruu waliin lol. Akka jaartiin harka keessa na qabatte kutubii. Abbaa gonfoo yaa abbaa gonfoo egaa kaayi hin lolina abbaa gonfoo waman isinitti haasa'uu dhufe egaa kaayaa abbaa gonfoo qabeenyi keenya walitti qabnu kan hunduma caalu waan lafarra kanarra munyuuqu caalu ijoollee tana walitti qabna abbaa gonfoo qabeenyi keenya inni guddaa kan kaanii kan loonii kan manaa kan midhaan gootaraa keessa jiru kan jabbilee sa'aatii miti kana si gaafachaa jiru qabeenyi nuyi walitti qabnu ijoollee tana yaa abbaa gonfoo jiraachuuf illee kan qabnu ijoollee tanaaf nuyi har'a nama guddaa taanee jirra akka nu yaannetti yaadaa jechuun hin dandeenyu ijoollee tana abbaa gonfoo kanaafuyyuu dhaabbadhaatti yaadaa ijoolleen tiyya kunoo hin dhaabbule sigatee hin deemu jedhee jira ijoollee tana dhabuun qabnu abbaa gonfoo aarsaa nu gaafatu hunda kafaluu qabna malee kanaafuyyuu yaa abbaa gonfoo koo waan jettan jedhaa kaa walumaa yaada kana itti wanni jenna hin dallalina abbaa gonfoo hin lolina
Hillolina dubbiin lolaan hin dhumattu abbaa gonfo qabbanumaan qabuudha dubbiitan. Namni nutti kolfa. Ollaan nutti kolfa. Namni kan namaa gammadu jira. Kan namatti gammadutu jira abbaa gonfoo lafa kanarra. Kanaafuyyuu yaadaamee abbaa gonfoo dhaabbadhaati. Hooti mana kanatti ol deebite har'a. Hooti mana kanatti ol deebite. Ijoollee narratti goobsite. Ijoollee malsiinatti deebiste. Ofiifis ol deebitee damamoo. Sirumaa'u. Niitiin mirsamootee darabaa xariitii jedhe sirbituun gaafa sirbu. Hamma immoo deebite. Sirumaa'u. Manumaa na baasu malee maaltu ishee hafeggana. Haan ijoollee narratti goobsitu. Dubbiin kun salphaa miti. Mana kanaan gassi baasa. In deebitu mana kanatti. Intala durbaa mana baaste. Horufatti bakkeetti dhiira wajjin hin deemsiste. Akkam maqaa na balleessiti. Akkam na salphifti biyyan itti dhaladhee guddadhe keessatti. Hamma intalli kun ol deebitu. Hin deebitu atis mana kanatti. Du'een biyyootaa malee. Du'a abbaa kottaa. Amma qabdee sirii harka keessana qabatte maali dubbiin akkana? Hoo yaaja akkamiin tala jija qarbiti micayyoo. Micayyoon akka jija qarbiti. Maali han akkana maali jaartiin abaarsa? Maali kan akkana affaafa kun? Namni haati ilmoo durbaa jijaan gaatti. Jijaan gaattee ilmoo ishee argate. Toni ganaa intala durbaa dhiira wajjin bakkeetti argite. Maalan akkana nambaxe maalan jira kana. Hin deebitu mana kanatti. Du'a abbaa kottaa malee.